صوتي دم بيت عجيز مزرعة أنا خايس تمام يا تري بيتني جيبانك والله جيبانك تبون مرة كمان فادو أيه اسكودا مكروني بيتني إيه اسكودا كان نياتا لا لا كانت harka kana kan tatarra harka kana bishaan dhiqatee hafte fuula kanaa fi harka kana rigatee isheen man gabbadhee meedhaan nattolte marja harka irraa nyaatisan fuula rigata bishaan dhiqatee lasaa irratti fuula kasa rigata kanaaf har'a suudirra muutii qabatti. أيه لا ما wallahi ودي kan amuudin qabadhu wallahi garabbiitin hima wallahi anti jaafuna garta kun ogisee hundi dalagattu da boorrii tanaa deema qamaachaadhaan nama dachii fi beeku waanuma achi jiru himu jirti malee kulleen wayi maqaan Borri. Haasa'e borri ta'e jira. garuu ani guyyaan na godhe jeelaas kan kaadhu wallahi rabbitti nama malee ani indumu inja barlaasti kaasuun indumu eessarraa ba'a. براد الرئيس يجي Ammaa kan kaadhee fiduu qasaan ammaa kan kaadhaa qasaami. Amma ofirraa qabdaa maal qaatta silaati wajji footoo qaatee fitara footoo amma gallakkistee Ibjalaan itti maree ijan taajamanii nuffadha. Alaa xurwee narra ta'a. alaa xuul sirran taa'u. أنا هاول ganuma qofallee har'a maskiina Kulleen naaf muniira itti kaayattee ransantu dasna jee. لي بدن جيجي gidi ol seera waadii dawaa sirriitti itti keenya waadii dawaa sirkaa jechuudha galanii beeku wayin arkee dhufe janna jilbiibbatanii dhalaadhaa sanne illee olii kana tan sammaan. الله يرجع Yaani sun beellee kana jaalatti. Dhalaa waliin kanne. Jilbiibbatanii illee olii kanaan. Wallahi dhuga baantaa bari intala baadiyyaa amma warra wal dhungatu jira afaan keessa. Kulle. Kulle. Kamal dhufe yaa kam tokko jala kamal kun qabi. Kamme. Tokko jala kamal dhufe yaa. Kamal Abdallaa. sheexaana makka qabdurraa inni isin isaameen tuqan abu baay'ee baaree Kamal kami sila. مالك أنت جالس جلا Hin beektan. Kingi Kamal kamal. Kamal. Na yaadachiisa gaa. Anama bakka akkasiisan dhaabbatu irra laaskituma kana kaadhee yoo hin deeman naa wayyaadha. Awwame usaame kamal kun kami boo ka kulle gaafatu. كينج كمان adda ko annan doona Ka muuziqaa banatee kaabaa keessa deebisan. Kulleen tun kamal amma callaa kamal jettee kullee maa tuttuita. Kamal sun kulle jaalataa bar. Ni jaalata. Ishee irra jaalata bar fuullee irra jaalata. Agartee Ati jaalala isa keessatti fuulleetu jaalata. Tuttuita kullee maa nurraa ari ta'aa callaa maal maaf nurraa ari. Caalaan kiyya qonna jaalataa bar abbaa mana fayyaa. Aboo Dhala wallahi. gammaddooma kullee kunnaan. Awaan akkasii yaadee dhiisa yaadni kullee fiti. Wallahi kullee deebisaa. godhaa calsi godhee jira. Ay eessa waliif finneessa kulleedhaan. Wayi bira dhaabbatu sakkare. Ishee jaalata. خامي حكومتي جل قافة تزون دربا ما يهو Awwa sani faraan tokko. أو دبي وني سيوم بدري رام فدر ني بدن جنتي لاستيك برادة بافري مت غمور ما خيني بيت Wallahi badoo Anaafonni taa'ee nama kan taane bira dhaabbatu irra laaskituma kan kaadhee deemu naa wayya. كله أبري Awwa fidaamee kullee awwa fidaa. Deebii. كله هو تندبنا Awwa nu afaan inni mutu caate. Awwa maaleesh. oromoon tummaana tuttu itti rabbina kaasee maraata wajji suuraa kee abboleen kiyya akka tuqaa san dadhabee deemee Awwa dhiifama moo kullee teenya. Ansi tuquun fedhu ni beektaa wallahi kullee nama sirra jaaladhu hin qabu. abbaa jabbaare rabbiin nama wajjuma suuraa kee suuruma san inni tuttuqamee waamo ما كم بلا سخيت يوجه هذا بيخان نمني وسيت ما هو سمره obboleessa kiyya wajjin kee qayaanne isaa laasta qatta kaa ofin dhaga guyya sani Maaliif keessa morman qabu. إيسا جركي متى سنبدي فا Haani maal lamatti keessa rabbii jee karaa baddee kunoo karaadhaa baddee mana madaama si deebisnee si dhiifne. Ija atama nu qixxeessa taanu wal qixxaataa rabbii jee. Janna. taa kan lubbuuti yoolantu nama na wajjin argamini Jannaa Duuba na dhiisi kaaree anis jaaladha obboleetti. Jannaati jee. Ijoodhaa jeetu nu seetaa jiraame. kullee jannaan tun beeki jaartiitii yaa keessatti.
Silaa di bareedaa. bareedu qabdi beekte. laal hullee fuuldura maarii si nyaataa beekte. Asittis qaba feete haa kulleef qaba jigaate gisee asittis tanaa sun. Achitti lakkeessatti hin kaa'u. Bade Achitti qalama diimaatu. narraan tuqinaa gaa. Laa hin tuqan dumaashii. Jannaa Jannaa narraan tuqinaa. dumaashiin tuqaa taati yaa. Annama ishee tuqun falu. Nabchi nabchi. Galatama. Ay okay. Hidii bareedu qabdi hidii tana garuu akka warra sooti dibadhate kuula moggaa dibi jidduu tana chaappistee diimaa dibi. Lakki ishiin laa akka nama Ameerikaa jiru jirti ammaa akkanuma jiraadhu ati meekaappii illee dibatee. Meekaappii akkatti biraan urkan takka gartee meeti. Anta kaadii tanatti chaappisiski dibeen beeku waluu nu beekanii deetiya duraanuu rabbiin tolchee xuume maaliin godhe. Chibilistikis hin dibin. Chaappilistiikis hin dibin chibilistikis hin dibin. Ayye. Kan bitee asii ergoote dallaan. Dallaan kan bitee asii ergoo waan dibatu. Callaa maal haa ta'utti? Tuuttaa walirraa sanii ergaaf biraa. Wayne baracho. Tulleen eessa qottise? Narratti wala. Inda wallee biyyoollee tana jala seenee ilaalu jiraate. Biqiltoota laaluu jirta? Qalamaan tuqattee turte. Niimatii yeroo jirti. Taatiin suuraa xiyyeeta faraan baddee sararka kaadde takka dafee gaddiis akkas taanaan koolleen jala deemu jirti. Eessa gadhiiste? Jalaa kaasee Adiin dafii turan gama hawaasa Oromoodhaa simatuu muciyyoon tun jettee na baruu qabdee sumaanuu. Fuullee ila jalatti illee deemni gartaa ila jalatti deem. Deemat falaasaka jalaa kaasee deemi ammoo. Angke sih kutu hadiah peragabus. Falaasaka qabdi. Yaa baafurri gosi jaase yaa miskiin bitti ahmayii. Allah. Yaa fuullee maa gochiiste yaa nu kofalchiiste. Fuullee wallaahi nagaan fuullee mistira ni beekti boo. Haaloon tana diyaasfooraa jettee laa diyaasfooraa kana Duraan osoo nalnaanii naasitee isaan mana garraan kutteensa agaraan daadaate obboleettiiti yaa rakkoon qaburran seekota bakka sanitti sin galmeessu warra ree akka nanaa galmeessaan beekti. Haa maalummaa kee beektee kuttee dhuftee noosiif. Dhuma galmeessu akkana nama galmeessu garteemi. Kuulee maaliif buutee deebi'aa oltusa? Beeka. Fuullee walwaalatetti gadhiiste. Wallahi tara duraa fi hun beetaa namaan na buute. Ani irraan kan naadidha. Wallahi niimatiin tufaan bareedduudha laastika san safarraa baase niimati wallahi rabbi si dhiise. Wallahi. Fuullee jannaa waan itti dhageesse. Jaffalee. Akkana riyaa bulchu jiru beekti saniifi fi fuullee kutteetti. Wallahi niimatiin tun bareedduu dhugaati maqaa rabbi. Tuunillee nafaan keessa qashtii takka wallahi. Rabbi si dhiise laastikuma ofirraa baasettee. Laastikuma kana bakka deemu daawwaa godaanaan dhagaadhe maaliif godhaa? Isin tuqannee beesan baasarra isaa. Qooyee isaa isiniif fida warra akkasiisan nan dhibaa baran. Wallahi laastika kanaa fi labana takka baatu kan obsinu beekte. Laastika sanii ilaalee qaba jaaneera. Turtaan suutii. Aboo ijoollee naa taphattu. Ayamma ijoollee irraa gabbuu akkin isiniin jee. Janna. Wayye. Isaan dalagaan keenya raftu. Na raffisuma akkam barbaadin dalagaa. Fuullee maaliif gabbuusan? Fuullee gabbuusan. Fuulleen lillee erguuf jirti. Kuulee maaltu buusisa? Yeroo noom beekaa. Ijoollee itti qaroo jiran saa. Warra laastikaatu asii irratti dhugeeyaa. Jala kanaa eenyu kutise? Dursa. Waan fudhatee maal jala godhe silaayis. Kuulee yoon deebi'u ni ba'a. Fuulleen deebi'u. As jala waan jirtu. Maya tiba Muhammad. Ayi. Irrafne.
Eessatti raf? Biyyi biraa kan ta'etu. Bakka guys hin galakkisnu immoo keessa deemtanii. Awo gaa sodaatu tanneen yettee silaan hin galtu. Akkamitti si gana bu'ana ilaa yoo malqiyaamatti. Ilaa yoo malqiyaamatti diidee siif haaraan booti. Amin. An sodaa nagaatiin harka deer jalaa. An callaan na rifachiisa beekta. Ollaan qabdan yaa'u. Agar ollaa qabaatanis amala akka keetiin qabdu waan goona yaa'u. Zayitiin deemtee isaanii maal? Waan jaaladdeef ni beektaa miti. Ollaa eessaan hora callaan yoo inni hollaa nagaa harkates zayitiin irra naqamte ni dheeysa namni. Zayitiin zayitiin deemtee. Mana buskuta xabbasan qabdii isaa yaartiin isaa tun. Keduma akkasitti hattuun nadeessa malee namni nagaa nadeessu nama jaarsa namaa hatu deemu gartee misanfaan nadeessa sunaa nadeessa ni uree laazima waanuma jiru. Amma jaarsi namaa dhagee janna amma dhugaa walitti himna. Jaarsi namaa ja'amee haa ibsamee hin jiru. Dhiirti hanga afurii fuudhuun. Dalaan diimattee dhiirti waa xiqqoo Dumaashi dhage. Ati amma zamaana yoon sirra fuudhan feeta. Afuu dhugaa yoo fedhe. Aboo ayyamuu fi turte isiin. Kanaas hin jaalattu bakkaati wallahi zamaana hin jaalattu bakka haayi. Hayi. Bakkaati anaatitti fuudhaa Hai nama jaalatu akkamitti. Kun hola muumintitti keessa yaada geelaa shari'aatti amantu. Itti dubbadhu ni mati. Jala shari'aan jaarsa keessaa qaalii godhatte malee ifirratti fuusisaan jala. Shari'aan akkanatti shari'aan ni baranii jira. Yoo fedhe. Dhaggeeffadhu. Sun mirga kaati dubaan illee yoo ni fedhe mirga kiyyaame. Yoo fedhe gaa inni ni fedha duba akkam goota. Yoon fedhe gaggeeffama karaan banaadhaan sadeen sirraa buusa. Maal narraa dhabee? Sangaa isaa beeka gawaan sirraa dhabe. Yoo fedhe. Waan dhabee malee haasa'u. Lakki isaanii fi miti obboleeyyan kiyya maal qaeenyu qabamee nu malee. Egaa hayi. Isiin rahmatuma waan jeemen beektu. Walii gallee wal maraniitu. Maal jechuudha? Kara jaarsa irratti wanni akkanaa na biratti hin dalagu. Azaabasaan hin gara malee. Wal marii ni bar wal marii. Lakki jaarsa irratti ni galan hin jirtu jaarsa yaa'an hin danda'an. Mee janna dha. Laataa hin jarjarini. Janna. Bishaan durugi bishaan qabbanaa. Laa bishaan qabbanaan dhugan. Dhagee janna. Haala kana narra fuudhi jechuun jirtaa malee bare. Maratti hin fuudhin jechuun jirtu bara. Sangaa inshallah yoo namni addunyaa kanarra deemuun feena yoo ta'e qofa. Ati faan jaarsa kan kee akkamis irra fuudhanii beekta? Ilaa shan oguu shaniin ga'u keessa takka hiikeetuma sirra fuudha. Subarra fuudhaan kee ilaa macarashaa. Akkanumatti dulloomtaate osoo huyettu. Osoo yaadduuti arri mataan facaati. Wallaahi yaadu. Nindiisa. Osoo jechaa deemtu. Yalla rabbi raamata siyaa godhuuti dadhabnee jirra. Aboo janna nama dila kan dhageeree gursa nama dila. Laal jechuudha. Amma akkamittiin siisus do'achisu. Sireen afura ijjamu. Fuudhaa moo kiyya. Narratti hin fuutu wallaahi hin fuutu narratti. Ay. Isin na dhiisaa na dhaabbattee baranii naaf hawwadduutti hin jiraani. Ansidiise calla. Ansidiise silaa baddoo jettee naaf ati waluma lollaa garuu sidiiseetu hin jiru. Ajaa'iba qabdi immoo. Ay. Intala baadiyyaa rabbi sa'aadan teessisu. Intalti baadiyyaa bar bakka afittee bar. Kanaa daafisuuti irratti mi'aawu isaa beekaa jettee. Biyyoon dhugaa seetii bar jaafamanti jedhatti. Dhugumarraa jechuun jirti gaasiin. Amma bakka jannaa faamee carraa nama biraatiif kanina. Nimati na follow godada wala kan hero brajan na nimati Calla warra buusee mana cufneet moo malee warra buu miti. Amanni aan cufamee deeme malee deemuun Noosi hin janne. Akkas taanaan gaama si galaggalaa duubaan soddaan kee. Nagaatti gaa baddoo keenya walumaa agarra inshallah. Awwa soddaatti. Tillee rakkoon hin ture yaani asuma jala taa'atu ilaala. Okay. Ayyee nagaan tura. Dus jara danu jira wallahi. Isin immoo janna nimati. Wayyaa abbaa mammat. Hin badii yaada mammat. Intala baadiyyaa? Gitiraan kottu. Wayee. Awwaayee.
Abo maali boo maali afaan banuun akkanatti? Waayee. Hoo qoyimee micoota na qiimiin irraa qaba bannaa. Aboos. Ini maaliin irraa? Intala baadiyyaa fooloo nan goone isa? Si godhee